وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، أحبتي الكرام، إخواني وأخواتي في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ربي قرتي قويا الرا قرتي ولن ندبسي أما خيري تنولين قودة فرشو نومي جيسي بكا يوتو بكا جرتنتو نقاف رحمن ربي سنبرها جراتو تكني ربي تيفي أرارم نساء سنبرها جراتو ستر ربي قداتي في والنهاجات سني سني بودا ربي سنبرها دابتو سني جنة واسكين بكا جرتنتو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما اللي تدبني guyyaa narraa guyyaa gammachuu, guyyaa bareedaa, guyyaa gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni'maa isaatiin nu qanansiise, ammallee waa rabbii wal bira teenyee waa rabbii walii dabarsuudhaaf rabbi nu mijjeesse alhamdulillahi jenna. Wanni guyyaa irraa qabannee isin dhiyaannee rabbiin galanni haa ga'u. Haalaa fi amala toluun qiimaan isaa yookaan miizanni isaa islaamummaa keessatti maali? Al-akhlaaqul hasana, makaarimul akhlaaq jechuudhaan ka beekamu haalli fi amalli gaariin mee qooda maal namaa tahaa, maal rabbi biratti gartee namaa buusaa, jiruu duniyaa keessattoo faayidaan isaa maali? Namni tokko yoo gartanii akhlaaqa qabaatee haalaaf amala gaarii qabaatee haalaaf amala gaarii irratti jiraatee haasawa isaatii fi hojii isaatii fi yaada isaa hundaahu karaa gartanii dhaamsa ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam nuu dhaaman irratti jiruu ofii tolchuudhaan yoo ka gartanii deemnu taate haasawa keenya keessatti, yaada keenya keessatti, waan hojjannu hunda keessatti haalaa fi amalli gaariin qooda guddaa jiruu keenya keessaa qabaachuu qaba. Haalaa fi amalli gaariin islaamummaa guutuu ta'ee argama. Waan jedhu maaddaa kana qabannee isinii dhihaanne rabbi warra gartee waan dhagahetti hojjate waan agartee khayrii taatee duniyaa keessa jirtu hunda isiirraa qooda guddaa fudhatee itti fayyadatee duniyaa fi akhiraa milkaa'e rabbi nu haa godhu. Al-akhlaaqul hasana, makaarim al-akhlaaq yookaan haala bareedaa jechuun haalaa fi amala gaarii qabaatanii irratti jiraatuu jechuun mee waan isiin afaan arabaatti fakkaattu jechi kun afaan arabaatti kaayoon isaa maal akka ta'e lugaa afaan arabaatitti yookiin irra deebinee ilaalla. Al-akhlaaqu huwa jam'u khuluq, haala gaarii jechuudhaan beekama. Wal khuluqu haala gaarii jechuun agartee namni haala gaarii irratti jiraachuun huwa at-tab'u was-sijiyyatu wal-muru'a, haala gartanii tolfatanii amala gaariidhaan namaa wajji jiraatanii jiruun bareedduun namarraa mul'achuutu haala gaarii jedhamaa je. Wa haqiiqatuhu, akkasuma gartee haqiiqaan isaallee dhugaan ka namarraa mul'atullee je anna suurata al-insaani al-baaxina hiya nafsuhu wa suuratuhu wa awsaafuhu, waan namni kun ittiin beekamee akhlaaqa gaarii qaba namni kun jechuun isarraa mul'atee nama gariifaa rabbiin tolchee fi haalaa fi amalli bareedaan isarraa haasawa jechuu osoo abbaan hin haasa'in haalaa fi amalli gaariin isarraa haasa'eeti si waama jechuu, jaalala isaatti si waama, isa kana maxxanfachuutti si waama, yoonni haajaa qabaate bira dhaabbachuutti si waama. Akkamitti nama akkasii taanee jiraanna jechuudhaaf haala isaa kana beekuun barbaachisaadha jechuu. Wa ma'aaniha al-mukhtasati biha bimanzilati al-khuluqi li suuratika adh-dhaahira, suuraa kanke yookaan uumaa kanke fakkaataa namatti mul'atu kana ka zaahira sirraa mul'atu kana akkamitti haalli gaariin isarraa akka maddu godhuu dandeessaa waan jedhutu gartee akhlaaqa gaarii jedhama. Afaan arabaa keessatti namni tokko yoo gartee haala gaarii fi amala gaarii irra jiraate akkaataan namni achi silaalee si argu, akkaataan agartee haasawa kan kee namni dhaggeeffatu, akkaataan gartee hojii kee namni sirraa jaallatee jiruun tanteetii fi namni naannawa kan kee jiraatu hundi isaatu si wajji bareedu haala gaarii sirraa mul'atuu qabu saniini santu gartanii khuluqa jedhama jecha irratti dubbatan jechuudha. Ulamaan islaamaa obboleeyyan keenya akkuma gartanii qaamuusa keessatti dubbatamee jiru al-qaamuus al-muhiit lil-Fayruuz Abaadi wakadhalika fi lisaan al-arab, kitaaba gartee ammallee lisaan al-arab jedhamu libni manzuur ka gartee kaa'ee jiru. Wal khuluqu wal khalqu fil asli waahidun, khuluqaa fi gartee yoo gartanii khuluqa jettellee yoo gartanii khalqi jettellee maanaa tokko fudhata yeroo hedduu irra guddaan isaadha jechuu. Kanaaf agartee lugaa arabaatti kanaan beekama. Ammoo kaayoo afaan arabaatti yoo gartanii beekne eegasii kaayoo shari'aatto gizee hedduu bakka kana adda baaseetiin hima. Yeroo hedduu afaan arabaa maal nu barbaachise nuti ummata Oromooti yoo ka jennu taate fakkeenyaaf kaayoo jechi jaallatamaan kun afaan arabaatiin itti kaayame san afaan keenyatti deebifnee fahamuu jedhama lugaa arabaa jechuun.
يوكامو استلاحات شريعانو مال الرافدة كايو شريعة كيست دبينكم مال فكات يوكا جنو تاتمو معنى الأخلاق اصطلاحا مي شريعان مو حالا غاريك أباتشو كيستي مال أغرتني كفكاتو تهي كيجرا جتشودان عرفه الجرجاني شيخ الإمام الجرجاني نمني جدم الخلق أو الخلق بأنه عبارة عن هيئة النفس الراسخة في الإنسان حال بريدو وما غرتيس كيسا غدابته ظاهرة كان كيكا نافي كيسا كان كيلي تلچو دندوتو حال غاري جدما التي تصدر عنها الأفعال بسهولة وصوته في الركن وصوته في الچنكنه ديمسا كان كيترا حاسوا كيترا كنو كيترا فدچو كيترا وان هدو غرتني جرو كان كيتنا انو هندرا حال غاري ملچو داجي شريعة غرتني اسلاما كيستي جالتمو كوني جچو كناف غرتني مال جدن ورؤيته فإن كان الصادر عنها الأفعال الحسنة كانت الهيئة خلقا حسنا يو النسر ملة سن هجيت يجچو hojii gaarii at hojjettu sanitti si waama haalli bareedaan kun jechu keessa kan keetirraa waan madduuf jecha osoo karaa deemtuu karaarraa waan ajaa fuudhuun osoo deemtuu nama kufe harka qabdee gargaaruun osoo deemtuu miskiina argitee waa itti kennitee waliin rakkachuun kan keessun haala osoo ati of hin cinqin osoo ati of goggodhuun barbaadin sirraa mul'atuudhaan namni gartee laalee irratti si jaallatu haala akkanaa kanatu barbaadamaadha jedhama jechu kanaaf agartanii yoo ammoo hojiin fokkataan sirraa mul'ate yoo haasawa keerraa wanni fokkataan mul'ate wanni taane afaan keetirraa kadeemu taate harka keetirraa illee wanni taane kadeemu taate fuuluma kan kee kanarraa jechuu akka fuula abuusa godhanii walitti guduunfanii yeroo hedduu gartanii cinqaadhaa fi jibbaadhaa fi haala adda addaatiin fuula guuruu yoo sirraa mul'ate osoo ati hin dubbatin namni si jibba jechuu osoo ati waan takka naman godhin namni si sodaata jechuu maal isa namni kana akkamisiin jedhee si sodaata waan namarraa akkasitti argamu sani akkamitti tolfattaa akkamitti qaceelfattaa fayakuunu dhaalika yoo ka haalli kan kee akkana ta'u taate haala fokkataa jedhamuun isaa kanarraa beekama jeen yakuunu masdaruhu dhaalika khuluqan sayyi'an haala fokkataa qaba abalu nama namnitti dhiyaatuu danda'uu miti siin jedhan bar ganaa harkaan illee naman dhoyne ganaa gartee arrabaan illee naman tuqne jiruu kan keerraa waan maddusan hojii keerraa waan mul'atusan namni silaalee achumas sodaatee achumas jibba jechu kanaaf agartanii ulamaa'in islaamaa akhlaaqa gartanii rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti nu yaamee quraana keessatti rasuula isaatiin faarse kaganaa gartee akka ajaa'ibaatti hadiisa isaa yoo xiqqaate darsii gartanii 49 inshallah irraa kajeella darsii kana keessatti wanni quraanni fi hadiisni fi haalli sahaabaan rasuulaa irra jiraatanii sababa isanii darajaa gurguddoo duniyaatti argatanii akhiratti illee jannatatti hin argatan sun haala gartee rabbiin guddaan itti nu yaamee jiru jechu walidhalika عرفه ابن مسكوي بقوله والجي ابن مسكوهين وانجده الخلق حال النفس خلق غاري حال بريدا جچونجي يعني غرتي جروءات الرت ارغمت سناجي داعية لها الى افعالها يوسي كيس جراته اومات ربي سيكنه اني كرا لما نرغما توكو اوما ربي رتسي اوموني حال غاري كان ارغچو دنديسا كن طبيعاكيتي يجچو كسبي غدا سرن بربادو rabbitu irratti nama uuma rabbitu gartee qooda guddaa irraa sii kenna jechuu akkuma namni gariin haallisaa owwaadha gariin nama haallisaa qabbanaadha gariin nama waan ati irraa barbaaddu bira dabree haasa'eeti hatin barbaannellee itti dabalee haya bas ga'ee fahamne callisisin jaan namni gariin immoo wamarraa barbaadamu sana ibsuun danda'u haasa'ee jechuu namni gariin immoo waan irraa barbaadamu bicha haasa'eeti waan irraa barbaadamne beekee irraa dhaabbata jechuu haala kanaa kana gartee kaati gartee xabi'aan keetii fi amalli kan kee itti si waamuu danda'u ka agartanii ammallee si keessa wanni maddu sun hojiidhaan illee sirraa maddee sirraa argamsiisuu danda'u santu haala gartanii bareedduu jedhamaa jiran وهذه الحال تنقسم إلى قسمين قودا لمت قودمتي جانسين كن منها ما يكون طبيعيا ونما اللي قرتي أوما تربي الرتس أومو من أصل المزاج ومم ربنا الرسك عيدي قافي فوق كان كيرتي أمر رايجت أخلاق بريدات وساتر كالإنسان الذي يحركه أدنى شيء نحو غضب أو نحو محبة يو غرتني نميتو كو غرتني كأي وان توكو غرتي سيغودي حالي كان كيسون دفع انفعالة
dallantee daftee owwitee wamaxinnoo owwuun geenye tokkoof dallantee gartee nama jibbisiisu waan hin fokkataa sirraan barbaadamne tokko fidu yookaan immoo obsitee taa'u haala kana keessatti waan fassaramutu akhlaaqa gartanii gaarii jedhamee shari'aa rabbii guddaa keessatti gartanii irraa dubbatama kun egaa waan xabi'aa gartanii shari'aan rabbii guddaa itti nu waame keessatti ilaalama obboleeyyan keenya amma gartanii gara taariifa gartanii mawduu'a isaa yoo dhagne ilmun mawduu'uhu أحكام قيمة تتعلق بالأعمال التي توصف بالحسن أو القبح يعني حال غاري جچون عمل غاري جچون كإلمنا ما توكو غرتني موضوع كان غرتني برچودان كسبتي يوصل رب رتسن أومن اللي كسبتي نما غاري رافدتي أتلي أكابلو كان تيتين حالك كان رتم اللچوك أبا جچودان كاتبه كم تتهاجان تعريف نساء توكو إراكنا جچو تلمتا أمو غرتني yoo agartee silaahu rabbi sii kenne jajjabaattee irratti kufachuu fi ziyaadaa waan jaallatamaa ta'e nama sii olii wafooqa kulli dhi ilmin aliim akkuma rabbi jeetti nama sii olii sana irratti fudhattee ammallee itti dabalataa deemu li'anna agartee akhlaaqni irra hedduun isaa bakkinni irraa maddu ilmii qabaachuu irraa madda yoo uumaa rabbi sii kennee haala bareedduu rabbi sii kenne ilmii barachuudhaan itti dabalataa akkasumallee gartanii waan namni gaggaariin sirra caalu godhu san atillee gartanii goota jechuu gizee hedduu wanni gartee nama si olitti hidhachuun isaa fokkatu horii bichaa keessatti jama osoo rabbi horii siin kennin akka nama qabeessa akka nama dureessa of godhuun suni ni fokkataa jiran maaliif jennaan rabbachiin sin geenye duuba tasannu'a jedhama osoo hin qabaanne of quubsu yaani laabisu sawbai dhuurin jedhan uffata gartanii sobaa lama uffate jedhan ka ofii gabbataan ta'in uffata ofitti tuulee gabbataa of fakkeessu kanuma taajira tartee qabeenya abbaa qabeenyaan ta'in akka abbaa qabeenyaa of godhaatu magartanii boonaa deemu abbaa qabeenyaatiif boonin hayyamamu ati ammoo kan kee yeroo lama fokkata jechuu rabbi guddaa biratti illee haala akka malee gartanii fokkataati jechuu mawduu'ul akhlaaq haala gaarii qabaachuun kuni kullu maa yattasilu bi'amali ilmuslimi wa nashaatihi yoo haala gaariif amala gaarii siin jedhan waan hayaata keetti rarra'u hunda keessa seena jedhan waan ati tokko lama bichaa jettee eeggattuu miti keessaa mul'achuu qaba haasawa kan kee keessa hojii kan kee keessa waan ati warraa fi ijoollee teetii wajjin ollaa fi biyya keetii wajjin sii fi darasaa fi sheeka jidduutti haala gartanii karaa deemtuu fi haala biyya jirtuun yeroo dadhabbii